Akkam jirtan Oromoon jamara jirtan baga jiraattan kan jirtu argaa ani walisaa kuma addunyaatti kan jiraadhu Melbourne Australiaadha. Itti aansee waan jechuu barbaadu baga guyyaa hundeeffama adda bilisummaa Oromoo waggaa 50 isin gahe. Baga geessan baga geenye guyyaan kun guyyaa seena qabeessa. Otoo waggaa 50 har'aa gootonni Oromoo walgaanii dukkana hamaa sanatti jabaasuu baatanii otoo jamnoonni Oromoo qawwee kaafatanii bosona seenanii gaaf sana qawwee bilisummaa dhukaasuu baatanii otoo hayyoonni Oromoo gaaf sana walgaanii nuti saba bilisummaan dhalate saba bilisummaan jiraachuu qabu didee gabrummaa jechuu baatanii otoo jamnoonni Oromoo barsan kuffisanii kufuu baatanii otoo walisoonni Oromoo barsan gitaara isaanii qillisaatii dinne gabrummaa jenne bilisummaa jechuu baatanii Oromummaan bakka har'a jirtu kana hin geessu ture. Oromummaan bakka har'a jirtu kana warra haga yoona waggaa 50 kana qabsoo kanaaf aarsaa kennee lubbuu itti dhabee gaarree fi lageewwan Oromiyaa keessatti dhumee awwaalcha dhabetu akka har'a as geenye afaan keenyaan boonnee dubbannu nu taasise. Kan hin kaasuuf kaleessa malee har'a hin jiru. Kaleessa irra dhaabbannee boroo keenya tilmaamne jechuunaaf. Qabsoo kana keessatti bu'aa bahii hedduu dabarsine akkuma jedhe gootota hedduutti hidhamne wallisoota hedduutti hidhamne hiriyaa hedduutti hidhamne itti hidhamne itti garafamne itti beelofne ani akka nam tokkootti baran akkuma waraanaa ture gootota mataa daabee dardaran mataa daabee fi shamarran Oromoo jamnummaan otoo loltuu geeraraa madoobetti fayyuu dadhabdee harka kiyyaan hedduun awwaale. Hiriyaa hedduu biraa dhabne, fira hedduu biraa dhabne. Qabsoon kun akka laayyootti as hin geenye akka gowwaan kara deemeen wakkaarra haasa'u kanatti haasa'u miti yaa Oromoo. Wanni arganne guddaadha. Wanni nu hafe immoo xiqqoodha. Kanaaf waan isinitti dhaamachuu barbaadu. Qabsoo gootonni Oromoo waggaa 50 kana lubbuu itti dhabanii qaama itti dhabanii itti hidhamanii itti daraaramanii asiin ga'an kana xuriin laaquu haa dhiifnu. Yoo waa Oromoo faa gochuu dadhabne Oromoo irratti daba yaaduu haa dhiifnu. Waliif haa gallu. Karaan bilisummaa dheeratullee waan nu hafe xiqqoo natti fakkaata. Waa hedduu arganneerra walii galtee qofatu nu hafa. Kaleessas diinni nu gabroomsine nuti wal cabse. Har'allee walii galuu baanne nuti of cabsaa. Dhaamsi kiyya walii gallee alaa haa gallu. Gowwaa keenya immoo haa gorfannu. Beekaa jala haa deemnu. Baga geessan baga geenye injifannoon uummata Oromoof Oromiyaan bilisoomti. Galatooma.